ميديا جومسا هم نكرومينا أول تيبل تيبي يا سرات أجيفنا سرتي أفلا لا سمان أف داونا ستو نمول إسا كراك هندوبنا أول ما بيلفا سراو ديفنا كوبي كم بحر سمر رابرنا أداف دودا كينيا باستينو بيكسيفتا سيناف آرتي كمنو الدنيا في مولستا هر أسين دوبنا لغا كينيا باستا بورسي مولانا اوف نودا وچيستا چالك اينيوما لالي سبابونا ولينون ديفاني ولين قد ديفاني كون كوبي بسنانا دا يانا فاسكا باركو ملماف سغالي سيفا جودان ابن راديو اوف تلفجيني ورميا كي سموت افيراتي ولين وجتوني خوغن سي ابتشا اكاسماس اوغيين مرتية چارا مورا ابتشا تولين كوبي سني دا بغا دفتن بغا ولين جيني سنينجن باندي أرجي أداما ويلستوت بك غرغراتي دفن دبلتي چورا أيانا فاسكا بركو ملماف سغالي أسمورات أبتا راديو في تلفجيني أوروميا كيستي چورا سرنا هو أدان إغالو راف جنة إغا كنافي موغا والتا جيجينيا أكوما أدا أورومو إبان كان إغالو تا إيين هر مورات أبتا راديو في تلفجيني أوروميا تايانا كو بيسيني دا إغا مانغودوس كينيوما ebas kanuf ebisan je chara manguddo ta kenya garawal tajjit tafir manguddoni ebaf garawal tajjit nu bahan gazetesa ayela ejere obbo mammo wandmu kasumas obbo bayena lagasa garawal tajjit hamle dan nu gegesa wayni nagan nu olche nagan nu abulchu wanun dayu nu amilkesu ملكين تينيرون دا حق اجلتو
Abani Radio of Television Oromia Akuma Jalkaba Tinnara Jalkabe Dagage Asgaye Ammas Ilma Bira Ilma Dagaga Kambira Alfate Buura Lafa Bufatera Innis Nua Milkao Jinna Milkit An Waiya Dame Fagaw Kandalate Ha Guddatu Guddan Ha Bulu Hojin Kenya Milkaw Wanninuti Ummatat Tergunu Miaye Umman Ofit Fudate Hojirra ha olu, galata ha argatu, hundi kenya yu, ayyana ogatin bagay singay jenna, ulfadda galatoma. Nuf kolcha, wakayo kanan nuga usaf galan nisagawu, kani naganu olche mo, naganu abulchu, wakka kuni nagan nane akkanuka kabu rabbinu agargaru. Abani Kenya, abata Afrika fa dunya ratibe kama wakatau, wakayono agargaru, walitnu ajalatu, galatoma. Naufkalcha, yawak lafa umte, yawak sabo romo bala umte, sabo media kanale nu kananu gese nu kenite, media Kenya, media oromia complexin, biya adunya rati sabo Kenya, beksi surat. Ada Kenya beksi surat full life fate, furur fate bi adunya tin akan nu beksi su. Ya Rabbi humna nu ken. Arras kanan dura milkai na Kenya rat abane, eba kanan na ken nu. Borule joleng kanut antech uftu. Abata kan adunya rat be kama go curan. Umma ta Kenya beksi suran. Sabab sablami walinjira cu kesati ge olana taba curan. Iddo ya dan Rabbi iddo ulfinatin isana agau. Ani, kena hangkat terap bayar bisu, na wolf culture. Jadi pun warga duran nolin tahu, bahuda tu teriaran, bisani duga hati, nutta kapa tu jenne rapete, arkan nusimat dah dosa ni, tisan le baga kesan isan injen. Aye, bisne sanggalat efanna. Kebajam tuh ta, hurduf tuh ta Kenya, ammas mana kesan tesani radio, televisi ni orang melayatin kan hurduf atau jurutan kopi ayana fasika baruk malam awal segala sesi fajuran. Aban radio, televisi ni orang melayat morat abad cak kesat ti bifamira gakkanatin kopi sera kopi Kenya revjal kabi. Well Sony, aku madurati kasni, baka gara-gara kilometer headur ras imalani. Asit argamani juru isim bohar sudaf isim bashanan si sudafi baku majurtani tika ammas turtin kesan nuwajini natau ayyan ni barakana kan naga kan gammachu sinifatau sininjacha jalk abarraga surbotak amna janirra komedi nijra uharan jachura dawatun ni Kenya Eyen urji adama makadufte surboma bandicha kesa bandicha anko paikan subbisa kabun ha jalk abnu kalatiduman sirbicha tidabarra jalk abarrat Sirba Oromo tulama subisa kamu beri daran jel kabana. Tagane nagas urja ada maulin dufa bakajir tanit ayah nagari basan nagari sini fatau.
mana mana keessan teessanii televizyiiniidhaan daawwachaa akkasumas immoo waltajjii kanarratti argamuudhaan ayyaana faasikaa bara 2009 kana kabajaa kan jirtan ammas irra deebi'uudhaan ayyaanni kan gammachuu isinii haa ta'uu bagageessan isiniin jenna. Qophileen keenya ammas itti fufaniiti kan jiranii jechuudha. Dhaabbanni raadiyoo fi televizyiina Oromiyaa egaa dhaabbata sabquunnamtii Oromiyaa jedhamee ture kan hundeeffame sana booda gaa irra deebiidhaan labsii lakkoofsa 164/2003 hundeeffame. Egaa kaayyoon hundeeffame isaatiigaa heera mootummaa fi seerota biraarratti hundaa'uudhaan uummanni yaada isaa bilisaan akka ibsatu odeeffannoo sirrii fi waayitawaa gahaaf qulqullina qabu akka argatu akkasumas aadaaf seenaa afaan Oromoo akka guddisuuf dhaabbata hundaa'edha. Egaa bu'uuruma kanaan raadiyoon Oromiyaa bitooteessa 16/2000, televizyiiniin Oromiyaa bitooteessa 16/2001 hojii eegale. Mee dhaabbata raadiyoo fi televizyiina Oromiyaatiif hamlee nu kenna. Galatooma ammas qophiin keenya akkuma itti fufetti jira. Baandii urjii Adaamaa waliin ta'uudhaan weellistoonni shubbistoonni ni jiru. Boodarras kan isin biraan gahan kan isin bohaarsan jechuudha. Amma kanatti aansuudhaan koomeediyaanonni gara waltajjiitti bahuudhaan kan isin bohaarsan ta'u Buzoo Alamiif Takkaalliin gara waltajjiitti affeera. Hamleedhaan nuti maddaan isaanii. Ayyaana gaarii. Garuu xiqqoo ishee egaa gatiin fuullee ijaa kana uffadhee as ba'ee fi diyaasporaa nan seenaa numadha. Xiqqoo jannaa dhukkubnii fida malee intala tokko argee naan akkasuma tachumaan jaalala qabatee dhukkubni ishee dhukkubni na qabatee waan sanaan galee hiriyaan koo kun muume. Takkee mukubas golaa bayi. Nin nufa bu'aarsa na eegi. Ashamu nagumaa fayyumaa makiinaan qabnu miillumaan didicha dhufne faanuma. Ashamu nagumaa fayyumaa. Galatooma. Takki yookiin maqaan kee haaraan haaromsitti maqaa kee mukubas arra keessummaa koo ta'uuf jetta. Akka nageetti naannoo gandaatti keessa turte reediyoo muka yaabbatanii dhaggeeffatu malee narkisuu jedhan duri gaa arra miti. Bara sana mee televizyiinii hoo hin argatta turte takki. Nan gaafateen ni rifadha. Harreessa koo namni aadaa ga'u. Torbanitti al tokko narga guyyaa guyyaa dhangaan ga'u. Ajaa'ibadha. Bara sana keessa televizyiiniin afaan Oromootiin darban jechuun miidiyaan of dandee afaan Oromootiin uummata kanaaf darbaa ture meeqatu ture. Tokkitti nuun jiru lakki waan tokko. Tokkitti nuun jiru lakki waan tokko. Ajaa'ibadha. Yoos mee akkamittiin miidiyaa kamii kan jalqabe jechuu barbaadan hin dhangeenya'uuf kamtu dura jalqabee afaan Oromoo kanaan uummata kana bashannansiisu bohaarsuu aadaa isaa barsiisu. TV Oromiyaa raadiyoo Oromiyaa madda odeeffannoo. Baay'ee gaariidha. Ammaa kaaftee takkee miteeti maqaa kee irraanfadhu dhaabbata raadiyoo fi televizyiinii Oromiyaa taatettee jechuudha. Dhaabbata raadiyoo fi televizyiinii Oromiyaa erga hundoofte ati waggaa meeqadhaa mee yaadattaa seenaa hundeeffama keetii rakkoo bu'aa bayii kee natti himi. Waggaa 8 hundeeffamuun koo mana kiraatti hojii galuun koo istuudiyoo dhabee kireeffachuun koo baras na gubee rakkachuun koo. Mee bara kanaaf bara sana wal bira qabdee yeroo laaltu. Jabanni barasi. Surraa kisaadhaa arra wanti hundu
gamachi sada kandarbe adachun barbachi sada akasya buzekiya akasya buzekiya akasya abuzekiya galatomi galatomi wanto konnegator bankanegesa da ban radio of television oromia da gamo abadar bikuda afri design yoltas of marini ejar rachufi jeda kuno karor fatada gambura kameran esatin finfinne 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 kaisa kota kami bole biya bulbula bole bole bolale baye na magamachisa garu nasob demo no no never no no never ukumaka yes yes ajaib mega fitanwa barakana media lin afan garagaratin sabota dunya qaromena technology duka ballatani jiru ummani kenya tokotokommo media avasan benne safusan qamne adasan lallenni qoqasan dagegne hede jebaba sawoji ke tailalaula ati isani maljetre lakidis firakiya lakidis firakiya lakidis firakiya gama keti ni mo akaziran yal tokko tokko ya resi yesu imma serious ta efi wan to tumurta an qofratti ro nda diata wan ta qaro mata kana media kan brarra mo ate akkadir da gesti bi rabdalan hun dit da che ilala olu kan kodu atir tankina amma ramal no jenne tinjin maljetati animalan godare tanimalan godare kiltun kirite malet kiltun kirite malet damamu kamonyetoy animalan godare tanimalan godare dipumilike malet tamamna joleto ijolle mitigasich ge sumat de marta wagasa de fitejirta kanaf me garfon rat maljat amof jiji rutanjira ya dundne bekadara kanafu mata ke maljitre ndegger sanaf godi metum sanaf godi lamiko adara umrat gapit tibaise fakata medumrat ummata kanan maljeta ummata sidawatu tabake kanan amsa malikabdame bishamba lencesisu akamitichete yagadisa akamitichete yagadisa atumti nadawadu siniesa wambar barbatisa siniesa wanta barbatisa atumti nadawadu siniesa nuwa barbatisa siniesa nuwa barbatisa galatomi sinjenda dabat radio television romia tabi goda chajer kana pakat amagaru garakan kenya tidebina amata kete rechuda romina ummata karomina barata tergago mobile televisionota halota ambaya wajin deman ummata kenya samusane wajin malfakata nuwakas denne gama kenyan serbasan ammo lafar ganne agge fadam ribakas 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 lamile kome maljetu kam fashini jabana o gubata bukata bilchata o kanteknoloji dukatirata o wajin gugata o Kenyo guyada mugera kasibome riba kasikas Kenyo guyada mugera kasibome riba kasikas lamile kome malche tu kambara tu barata o ripesa safirati tata o dareti wasapi banata o chikifitata o gubena wada gubea kasibome riba kasikas gubena wada gubea kasibome riba kasikas kana bormala tanurei kaba leki wankana daba numei daba wankana daba numei daba wankana daba numei daba wankana daba samnoromo ada fafama tasatini kaba o silabu makansatim sata o kenyo wita tanga dilbata o fatma gulfa samusa tata o karimif dipata o
Gubena wada gubeya kasit bumeri bakasikas. Gubena wada gubeya kasit bumeri bakasikas. Kenya madursala nurei daba wankana daba numei daba wankana daba fascination shine tapio kukulu lipistika surefa kukutu malinega mobile tutu kuda waljeku isamite diaspora la ego kana wagna peku daba wankana daba gubena wada gubeya Kasubumeri bakasikas samno romo ada papa mata sati nikabao silakan sabuma chimsatao kenya wita tanga dilbatao fatma gulfa samuzatao karimi fipatao heji maba wankana daba laki daba wankana daba galatoma iritimir koramuda galatoma Muzi fakir kerana boleh ambil sendiri, baga kesan jenah ni sana ni segaru, akadai bayani tiga kesa. Kamu jumpa tuh tawar jodoh tu kenyam mas mana mana kesan, tesani radio, televisyen orang melayat ini, kanur dofat tu jertan kopi ayana fasika baru kumalaf segali sefa curan aban radio, televisyen orang melayat, gazet es tuh tu ogeyi hujat tuh tu afogan sana abat cawalin kabaja jurudah morar abat cakesat, ammas baga jertan itu, dawat dan udah gefa dasninjen. Laban radio of televisyen Oromia segantah miraga kanaga fakopesu kamole tum sataisan tujuru warri asit waling kabaja jurukun takka galate fanne basanana kenya tikan debru tajet chad. Sponsoron ni kabaja agency galmes ragale bura wasumma Oromia banki internasionali awas enterprise drillingi Oromia biro di madarga gofi sporti Oromia warra kabaja kanames riti nuka bajarkan. Sponsori sararka Tokofa Walda Aksiona Beef 2 Adunyayoto sponsoroni sadarkala mafa Biro Bulchins of Negenyo Oromia Commissioni Investmenti Oromia sponsora sadarkala sadafa Manoji Oditara Mummicha Commissioni Ortisebula Oromia Commissioni Namusafi Faramala Maltumma Oromia sponsorota sadarkala sadafa Kanenifis Galatoma Nujedani Karmales Greatland Motors and Engineering PLC sponsora sadarkala sadafa Bulci Samagala, Gudatu Arjo, Ana Dao, sponsor untuk serikat sahaja fati. Karena ini sunugalat yang fatam. Ika, bakajir tanis amas sunuda wacan udah gevaca. Kanwalin tur tanis nafira, ayana fasika, mana mana kesan tesani, televisi, TV, radio, romia ulin. Karena ini kabajir tan. Urji ada maulin, Abdullah Hussein, Shagoye, Bareda, Shubisan, Dawala, mereka bertiga. Bakajir tanit, ayana gari amas. Sir Gaden Bar
Urji Adamati fi Abdullah Hussein Gudda galate fanna ega harran walin juru ayana fasika kabajajra hamlida nugagesa garboda tisindebiu kabajam to ordufto takenya ammas kanordufato jirtana ayana fasika barukuma lamaf sagali sefa churan kopi addat aban radio of television oromia hojjato ta sawalin kabaja isinmo manamana ke santesani radio of television oromia tin ordufa kabwartan kan kopi seda bakajirtani tamas akanolin turtani snafer kanatanse kanandura worra durgomi durgom si sabai harro ofisani ti durgom warba nagazte stota fi oge yid abata kanake sa durgomi kam durgomi chibaye sal pada soda chuf kirkira chu garum barbad buzur kolana balaina kanau durgomi kanaf wanko payenu fi du durgomi kun wansa di barbad figi chako famiti wallansos qaba dafani arivachu barbada sirriti lalani mo yadato ofegatani dem warbado bakki komsa asbra bitamo mirgan jalet walve ku damo dimi dorgomi da buze dorgomi da do marati lalama kanafu bada asnis kan mabbat kan abba muati to qab be kan ni saka kiyade imichi meeshaan tun baay'ee gatii ishii qaaliidha harkumatti qabadha hanga jalqabaa jedhamtanii harkumatti achirran ka'in qabadha harkumatti egaa dorgommiin kun hanga bakka badhaasaa ga'anitti nama deemsisti egaa harkatti miti kan qabatanii ilkaaniin ciniinnachuus barbaada osoon oollatiin qabatanii deemu hamma danda'ameen kan dafee xumure yoo ta'u baate immoo kan irra cira caalaa fagaatee deemeef badhaasni sadarkaa tokkoffaa hin kennama jechaadha kan fiigdan xiqqoo osoo duubatti siqxeef caalan hanga asiitti jechaadha sararri xumura as ta'a qophaa 1, 2, 3 hamlee kennaa fi nama fiiguuf eeyyeen egaa abbaan jifate beeknemi egaa dura geeraruun tun hin taatu jechaadha al tokko tokko kanaafuu jarri lachuu gara waltajiitti deebitu bakka badhaasaatti abbaa injifate barreerra badhaasa qabu jarri lachuu egaa dorgommii killee ilkaaniin killee fallaana irratti ilkaaniin qabatanii jechaadha fiiguudha kan injifate balaayina haqnaa'u buzoor qolaanaa lachuu gaazexeessitoota kutaa oduuti hamlee kennaafi lachuu badhaasa qabu badhaasicha as dhufuun kan nuuf kennan obbo Diriirsaa Waaqumaa itti aanaa daayirektara olaanaatii fi hoogganaa muummee bulchiinsaa faayinaansiitii gara waltajjiitti nuuf gaggeessaa isan darribeen andaaqqoo lama fidee dhufe lachuu waluma qixa abbaan injifate bifa isaatiin haa filatu moo waa itti daballuuf tokkoffaa kan ba'e balaayina haqnaa'u andaaqqoo biratti buuphaa 12 hamlee kennaafi buzoorq immoo buuphaa ofuma haa dabalatu jedhanii roorri badhaasa qopheessan andaaqqoodha hamlee kennaafi obbo Diriirsaas guddaa galateeffanna ayyaana gaarii jenne dorgomtoota keenya guddaa galateeffanna egaa akka ittiin bohaartan abdii qabnaa ammas bakka jirtanitti ayyaana gaarii isiniif haa ta'u kabajamtoota hordoftoota keenya kanatti aansuudhaan baandii Urjii Adaamaa waliin Sayyoo Daandanaa weelluu lama walitti aansee nuuf dhiyeessaa warri gaazexeessitoonni mee takkaa kaanii waliin haa bohaarru hanga ammaa teenyetuma harka rukunna amma immoo takka itti haa dabalannu jechaadha bakka jirtanitti ayyaana gaarii Sayyoon Urjii Adaamaa waliin ni dhufa. Yeah.
Thank you.
Yeah.
كابجم توتا دا واتوتا كينيا منا منا كيسان تيساني أمس هردفا كنجرتن أيانا فاسيكا براكوما لما في سغالي سببه فچودان أباني راديو في تلفزيون أوروميا كوبي مورا ساكي ستي كوبي ستي چودا اتفوهجرا كوبي كينيا أمس هردفتوتا أمنتا كرستان أمران بغا أيانا كانان جيسان سنين جنة أما كانت أنصوران مو إرغا بغا جيساني كانو دبرسن داركتر أولانا دابت راديو في تلفزيون أوروميا أوبوغيتو ويسا غرول تجيتن أفيرا إسانين حملين غرول تجيتن أغي جيسا بغا أيانا فاسيغا باراكوما لما في ساقل كابا جمون بغا سنينغي بغا نونغين جيشو برباد إغادة أباني راديو في تلفزيوني أوروميا إفاهون دي فامي أمرينسا إجوليا تاو يومالي وغوتان دربان كيسات وجيوان أمتنا النيشا أكاسوماسي مو سباف سابلا مو تبيا كينيا بوارسا بشنن سيسا وجي برسيسو أمتيش نانو كينيا كيسات ترغم أكاسوماسي مو من بيا كينيا هوند بسوبة بيا رات أكاكاوف إلالج بيالساتوك أكو مموف وجيوان بابالا قدى هجيشا تريجرا أماس تدركار إرغي كانرا موتان نووان وغوتان دربانكيس خورات دبالاتي غرفون دراتيس وجيوان جلق أبامان كيساتو يو كابييوان إسا هواتا تاسي سودان أكاسما سمو والغيتين ستامساسا كينياس بالي سودان أماني نانو كينا إرجعالا تابند كون ساغاليسا كايت داغي سيفاتو اكاتا اوفي بيسومني نان نيتشاس اكاسا فيسيس وجي باشانن سيسو بوهارسو تين الاتو جيمبر سيسو في اوماتيتشا كيساتو يو ميديا انجارا ديغدامي توكوفا كيسات وجي اوماتا بيسومارات كاكاسو وجي موبيلايزيشن هوجيت كرا غوتو تهن هوجيتشو داف صدركا غارير كانجيرو تاوسا سمان ابسا gara funduratis hawas ni nanno kenya akasumas mo sabab sablamoni biya kenya media kenya bifa gara garatin dawacha dagefacha kanturtan ya danis nufana kanturtan gara funduratis de garsikesan cime akka nufana tifufu carra kanat fayedame yamicha ko dabarsa hanga matis ya dan akasumas mo ayano ta gara gararat beksisa abata kenan himsifachudan سponsor نوتهودان رابطة يوم نساس أكتم سفتاس سوكيسات مالكان بكمسان يادا دادات النفانا كانوا جتاتين انطرتن ردبة سينغالات فاتيوم بربادا وجتوني أكسماس موجسون رابطة كينيا يروكا ميوج على ميرتو كوماتين أمتنا نو كينا أكسماس مو ساب سالومة تبيا كينيا تجاجيلودان يرو ميرتو كوماتين هوجيكس اتقلرت أرغمنا إغا كمبرنا كان إغيري نوناجدو واقع يوبرا إغيري تنس نوناغاو كمبرنا تنرى ديبباغا نغان نونغاي سنينغاي نجدا أيانا غاري سنفاتاو غلطوما داركتر أولانا دابتا كينيا قدسني غلطي فننا حملي كينا في oso bakasani tin debin mo ega miju ayana kanaf kopai akanuf muran isanin gafanna aye mitide tangate fanna an dosani tinusimada walta jinkenya ammas akuma ittifufet tijra ammamoga qopi itanu tisindabartun kenyan duratti ammamo walta ji kanafimo namota sponsor taan worren jechura kan isini kasuta agency galme saragale buura wasuma oromia sponsor sadarka kabajati da gudisne sangalate fanna banki internationally awash enterprise drilling oromia بيرو دي مدرغا غوف سبورتي اوروميا سبونسر كبجا كانتانيرا حمله نو كنافي ولدا اكسيون بيفتو الدنيا سانيس سبونسر كبجاتي بيرو بلتين سنغين اوروميا سبونسر صدركال مفاتي كوميشن انفستمنتي اوروميا منهوجي اوديتر موميتشا اكاسماس كوميشن اورسيسي بولا اوروميا
كوميشني ناموسافي فرملا ملتما أوروميا سبونسر سدركا سدفاتي حملة نوكنافي Great Land Motors and the Engineering PLC إساني سبونسر سدركا سدفاتي دا إساني فيس حملة برباتيسا بلچين سمغالا قدتو أرجو أكسماس آنا داو سبونسر كوبي كينياتي كان والتجيك غنا جچورا أمس رديبو دان حملة نوكنافي قدسني سانغلتي فننا Galatoma, Kopin Kenya, Amas Itifejra, Amamokanati Ansuran, Bandi Urji Adama, Walintauran, Welisa Kasim Haji Garawalta Jitin Siniafera, Amleda Nusima Dani, Sanaboda Litibina, Amas Radebudan, Ayanikun, Kangamachu, Sinihato, Nufanatura. Marre tole, gota fasina manukena kore. Gota biye jala tu karamoni tinara to. Generalwa ko gotu lencha gari tulu korma tha devru. Lencha gari tulu korma tha devru. Korma tha devru dira gara suru ki. Dira gara suru ki hai chashe vakir safalo Isan tu dina manchase Kayo isani dukane se Kayo isani dukane se Huna isani burkute se Huna isani burkute se Rai! Baga kisi ni game!
بيب